Hallelujah. Kot ani jabaadha jedhee kan sirratti dhaadataa ture amma ammaatti. Mana kee jireenya kee kiyyoo kan qopheesse. Waaqayyo dirqamsiisee funyaasaa qabe. Waaqayyo ulfina kee kan inni dubbatu godha. Kot keessuma namni hamaa sitti ta'e gaarii gaafatti nama yaada. Gaarii gaafatti nama dubbatu. Gaarii gaafatti nama ferretti. Siif garuu hamminni kan sii deebi'u. Har'a Waaqayyo funyaasaa qabe afaansaa keessa waan gaarii tokko sii dubbachiisa Waaqayyo. Biddiraatiin kee salphinaan kan sii deebi'u. Oolmaan kee salphinaan kan sii deebi'u. Gaarummaatti goote salphinaan kan sii deebi'u. Facaaftee salphinaan kan sii deebi'u. Waaqayyo dirqamsiisee ilaa funyaasaa kana qabe waa'ee keetiif Waaqayyo gaarummaa dubbachiisa. Egaa diduun hin jiru beektaa mooticha biraa waan ba'eef. Maaddi daree dirqama isaatti kan akkasii. Ilaa akkasii. Magaalaa Suushan keessa karra beekamaa dura dhaabbate. Ilaalaa. Haaleluyyaa. Mee ilaalaa warra gama sanaatiin goottaa ilaalaa. Jara keenya argitu isin mul'ataa ilaalaa. Namichi kanaaf himee yaada isaati bee fardoo qopheesseef hin ture dubbiin harkaa geeddarame hin salphatte naan hin jedhinaa ati silaa yaadee ture balleessuudhaaf waaqoo dubbiin harkaa geeddare farda irratti ilaala. Haaleluyyaa. Kabaja irratti ilaala. Ilaa namicha kana bee Waaqayyoon sodaachuun isaa namni namichi kun Waaqayyoon bula anillee kan inni waaqeffatuuf yaadeen ture akka ulfina naa kennuuf yaadeen ture inni lakkaa Waaqayyoof ulfina kenna. Namni Waaqayyoof ulfina kennu galgalli isaa akkasitti bareeda. Ilaalaa. Ilaalaa. Haaleluyyaa. Warri gama sana. Ilaa. Haaleluyyaa. Karra beekamaa duratti. Ilaa. Tuufu. Argitanii? Dhagaa dhaggeeffadhaa. Hundumtuu maaltu ta'eera? Maaltu ta'eera? Bulchaan biyyaa maal dubbataa jira? Ittaanaan pirezidaantii biyyaa maal dubbataa jira? Hamaan maal dubbataadha? Maaltu qophaa'e? Zargii maaliif jira? Na hundumtuu yeroo inni yaa'ee ilaalu farda mootii irra namichi tokko hin koora taa'e. Haaleluyyaa. Fuulli isaa geeddaramee, uffati isaa geeddaramee, zinnaan isaa geeddaramee, simboon isaa, girmaan isaa hunduu geeddaramee farda mootii irra nama bareedu tokkotu ta'a. Inni kan Mardookayi moo Mardookayi miti jedhe. Maaliidha kun mooticha tarra fuula isaa jijjiirratee nutti dhufe jechuun hin hafu inni kan. Haaleluyyaa. Gotta. Ergaan sii qaba. Wanti inni keettiin si wallaaluu Waaqayyo mana kee yaadata. Ameen. Hallelujah. Waan ittiin dhaloonni isa moo isa miti isin jedhan. Ishee moo ishee miti isin jedhan. Waaqayyo dibata ulfinaa tokko shittoo urgaa'u tokkoon mana kee akka kee dibata haaduu sakaataa raabaa shiikaa moodaalaa raabaayyaa. Ilaa Waaqayyo gooftaan ittiin si yaadata. Ittiin si yaadata Waaqayyo. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Mardookayi waan amee gara caafamee jiru beektusin akka jechuun hin hafu. Ilaa thank you Jesus. Baakuma si waaqessa. Hallelujah. Akka jechuun sana namni baakuma namichatti kanaaf gadi utuun namicha kanaaf gadi silaa fannoo irratti ol ba'eera. Siif gadi jedhee tan farda mootii yaa thank you. Hallelujah. Zannatette harka isaanii kee farda irratti bashannana. Bagansi waaqesse jechuun sana namni garaa sana. Yeroo namichatti jalliftoo dubbadhu ajajisiitti ba'eera jechuun sana. Gosinsi jechuun barbaade har'a dhaboon harka jira dubbadhu waan mootichi siin jedhe. Hallelujah. Jaallatee dubbataare. Mee warri na dhagaa jirtan jaallateen dubbatuudha. Jaallatee dubbataare. Hallelujah. Amen. Inni dirqamsiisa Waaqayyo jaallateen dubbatuudha. Jaallatee dubbatu. Waaqayyotu itti dhufe maal gootati? Waaqatu itti sii dhufe hin jedhe. Yes. Hallelujah. Waaqatu itti sii dhufe dhagaatu nama mee hin jedhu darbu amma nama tokko duwwaa nama lama duwwaan argaa jira. Hallelujah. Waaqatu itti sii dhufe. Yes. Amen. Waa
Sirkaa fuudhee si dhowwachuu danda'a. Lakkii kan kootti siin jechuu danda'a. Jaallatee miti abbi. Dirqamee fi harka keessa. Dirqamee fi mana keessa. Ameen. Dur bilbila si dhaloota yoo ta'e, bilbila si raakkasu yoo ta'e, na dhageessaa yaa. Ameen. Daqiiqaa shan dura buleetti tokko takka jedhee naa bilbile. Abbaa manaan baay'ee jaalladhu wajjini manaa gargar ba'eetanii bakkeen jira nama waaqayyoo naan jedhe. Mucaa waggaaf jechuun baadheen jira. Waan ittiin jiraadhu hin qabu naan jedhe. Maali waaqayyoon naa kadhadhu naan jedhe. Dhugaadha waaqa dura. Amma daqiiqaa shan dura naa bilbilte. Naan kadhadhe. Hin amantaan jedhe. Eena nama naan. Maqaan abbaa manaa kee ta'ee udaan naan jedhe. Maatii edhamaa naan jedhe. Maal akkasii ta'uu barbaadan naani? Ani gaa'ilumti koo kan inni ijaaramuun barbaada jetti. Barbaadde. Ettaati. Halleluuya. Amen. Ani moo siin dubbadha. Ati barbaadee taa'e garaa dhiifamaa qabaa taa'e dhiisi gaa siin dubbadhaan jedhe. Maatii irratti siin dubbadhaan jedhe. Ani maatiin na dhagaan jiru garuu maatii irratti ajaja baase. Halleluuya. Ameen hin jettu ati. Amen. Hallelujah. Gaafa waaqayyoo afaan isaa keessaa baasee dubbatu jaallatee osoo hin taane dirqamaan gara kee dhufa. Amen. Addunyaa maayikii kee qabatteetta. Dhagaan jira. Dhagaa'etta. Eeyyee. Naannoo keetti waan akka qoraattii wayiin arga. Qoraattii kana beektaa qilleensi gaafa raasu utuu isaan gara siif gara naasi waraananiin arga. Bamanfasi maal? Hafuura kooti. Wantoota akkasitti jireenya kee miidhan hin arga. Kanis ittiin madooftuun arga. Waaqayyoota akkana siin jedhe. Jireenya naannoo keetii balleessa siin jedhe waaqayyo. Ameen. Amen. Acaraman. Akkana Ameen. gidduu harrabaan isa ta'u, jireenyaan isa ta'u, karaa meeqa gidduu dhiibamaa jirtu ta'e waaqayyo ulfina sirraa kaa'ee naan jedhe waaqayyo. Ameen. Say yes. Billaattuu sa'a. Ameen. Ameen. Maal akka ta'e beeku Ameen. lubbuun kee akka gatti wanti sirratti diinni hin dalagin hin jiru. Wanti inni sirratti hin hojjetin hin jiru. Waaqayyo akkana siin jedhe. Boolla meeqa siin qophaa'ee ta'e karaatti hambisee harka kootiin qabeeta si dabarse de waaqa. Ameen. Amma sedee waaqayyo Ameen. ija isaanii gidduu ta'e utuu isaan ilaalanii jedhe. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Ulfina Ameen. wanti godhe siin jedhe waaqayyo. Ameen. Say yes. Akka jedhe ofirratti utuu isaan ilaalanii ulfinaaf ta'anii dubbatu. Osoo isaan ilaalaniin ulfinaaf ta'a. Yes. Ameen. Daalata birroo Zakiyaa. Ameen. Utuu isaan Ameen. ilaalanii nama ulfinaatti godhe siin jedhe waaqayyo. Ameen. Ameen. Gidduu isaanii bakkatti ulfaattuun godhe de waaqayyo. Ameen. Bakkuma hojjetu Ameen. sanatti kabaja sirra kaa'e waaqayyo. Ameen. Warra salphina kee gurguranii odeessuuf kaa'an ulfina kee dubbachiisa de waaqayyo. Ameen. Say Jesus. Say. Ameen. Laafummaa dhaabaaya. Ameen. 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 Warra dhuguma siin jedhe nama na dhabe. Yes akaataayaa. Warra salphina kee xumuranii odeessuudhaaf caafiidhumaa galmee luqqisanii akkasii jedhuuf galtu. Waaqayyo galmee ulfinaa galma dubbisanii waaqayyo dubbatan godha waaqayyo. Ameen. Dubbiidhaaf Ameen. akka beektaa siin jedha. Hallelujah. Ameen. Ameen. Dhageesseettaa? Oh Jesus. Galatoo. Oh Jesus. Dhageesseettaa namana? Dubbii isaanii jedhe waaqayyo. Dubbii isaaniin harkaa geeddara siin jedhe waaqayyo. Ameen.
fuula keessan dabdabbee ulfinaa ilaala. Amen. Hallelujah. Jesus. Waan ati yeroo dheeraadhaaf kadhataa turteen harka kee irratti fidanii naan jedhe Waaqayyo. Amen. Say thank Hallelujah. you, Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ani hin beeku nama nana fuula keetti Waaqayyo waan hojjetu qaba. Amen. Amen. Dhimmitee sana kadhatu, dhimmitee sana dhaba. Ani si dhaga'een jira. Jabaadhu siin jedhe Waaqayyo. Amen. Dibaara kiyaaba. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Utuma si dhiibanii lafa yaada Waaqayyootiin si gaanii deebi'u malee lafa salphinaatiin si gaanii hin deebi'an. Say Amen. Say Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Hamaan silaa akka yaada isaatiitti dhiibee fannoo irratti asii ol baasuuf dhiibee yaade Waaqayyo garuu dhiibee maal godhe beektaa? Farda mootiitti dhiibichisa. Hallelujah. Hammeenyisa Amen. gara farda mootii. Amen. Ani hin beeku. Siinis akka akkasittiin gara salphinaatti si dhiibuu barbaadu isuma dabdabbee ulfinaa sii barreessa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Danda'a Jesus. Amen. Abeet Danda'a abeet. Jesus. Hin amantaa dhugaa. Amen. Hin Amen. amantaa. Amen. Amen. Nan amana Isuma dabdabbee ulfinaa naa barreessa dhime. isumatu dabdabbee ulfinaanaaf barreessa. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lallabaa wangeelaa Amen. tokko Harmayaa yuunivarsiitii nan tajaajila ture. Ennaa guyyaa sanbata guddaati. Lallabaa wangeelaa kun Wallaggaa irraa waaman. Achitti inni hojii wangeelaa waamameera. Waldaan waante suni iji isaanii waan argu, ija fooniitii waan arganii fi hin gaafa kana booddeen geggeessina dhanii xalayyaa isaa qopheessanii birriitti shanyaan qopheessanii fi kaariiru. Akka dingataa Yihuudii tokko na waaman nan tajaajile. Maadirakitti achi waame ganaa waan hojjettu qabda utuu harki koo sin buqqisin lafa kana kan si buqqisuu danda'u hin jiru. Warri xalayyaa qopheessanii fi ta'an jaarsolii waldaa ta'anii dhaggeeffatu. Waaqa kana duratti dhugaa. Hallelujah. Amen. Isa dhumaa shinyiitiidhaan geggeessuudhaaf nu tajaajilteetta deebittiin jechuudhaaf waan hunduma piroosesii hundaa xumuranii. Waaqayyo garuu itti minaache. Waamee dachi as baaseen itti. Kana booddee ganaman tajaajile galgala sa'aatii 11tti bilbilanii fi dabdabbeen sun harkaa geeddarame hamma guyyaa Waaqayyo lafa kanarraa hin fixatta siin jedhutti nuti sii fayyamneera. Miindaan kee ji'aan amma kana har'aa jalqabnee waldaa kana keessatti namni tokko si dura dhaabachuu hin danda'u jedhanii xalayaa barreessanii fi chaappaatti rukutanii kennaniif. Amma barumsa digirii isaa dippiloomaa achitti baratee abbaa hafuuraa waldaa sanaati amma. Harkuma isa geggeessuudhaaf tureetu dhugaadha Waaqa duratti isa tajaajilu kana. Waaqa ifa kana baasee dhugaadha Waaqa duratti. Guyyaa Yihuudii sa'aatii 7 irratti tajaajile galgala sa'aatii 11 irratti dhimmisa inni salphinaaf yaadame sun maatii kee fudhatte ofii keetti isin deemtananii harkaa geeddaramee dabdabbee ulfinaa ta'e dhufe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Itti lammarraatti iyyuu waldaa sanaaf luba ta'e tajaajilaa jiru. Amen. Waaqayyo karaa kee dubbatee na hambise seexanni na salphisee ture Yohaannis naan jedhe. Ammarraatti iyyuu dhugaadha Waaqa. Hallelujah. Amen. Addunyaa amanii Amen. harki jallinaaf silaaf yoo jiraate si buqqisuu hin danda'u. Amen. Amen. Barcuma Waaqayyoo irratti taa'e. Amen. Iddoo
waaqayyo si kaa'e lafa waaqayyo si kaa'e harki si buqqisuu danda'u hin jiru. Ameen. Kanaaf jabaadhu waaqayyoon ittuma fufii kadhadhu waaqayyo Ameen. waan haara hin hojjetaa galataaf deebinee wal argina. Ameen. Se Yesus. Se. Galatooma nama waaqayyo waaqayyo sinaa eebbisu dachaa eebbifama. Ayyaanni kun caalmaatti Ameen. dabalanii. Ameen ameen. Hallelujah. Ameen. Ameen. Warri isinii danda'amu galgala lamaaf walakkaa irratti karaa Zoom pirogiraamii sagantaa baay'ee namatti tolu sagantaa baay'ee qabu. Zoomii warri qabdanii lamaaf walakkaatti akka tiiktookii koo kana jala miiting gaayidii paaskoodii isaa yoo seentanii hin argattu. Achuma laayik illee naa godhaa. Achuma warri follow godhe illee follow godhaa. Anis isiniif nan deebisa. Waan isin naaf hojjettan illee isiniif nan hojjedha. Waaqayyo isin gargaara. Ameen. Yoo isinii mijata ta'e sa'aatii lamaaf walakkaa irratti kadhannaa bareedaa qabna, tajaajila bareedaa qabna. Namoota biyyoota garaagaraa tolfachuu iddoo tokko duwwaa miti. Namoota biyyoota garaagaraa jiran lafoota adda addaa jiran keessaallee alaallee lafa garaagaraatti namoonni dhufu sagantaa baay'ee namatti tolu qabna jechuudha kanarra kan caalu. Warri isiniin mijatu sagantaa kun isin hin darbin jabaadhaan isiniin jedhe. Iyesuus bara baraan mo'aa. Ameen. Hallelujah. Ameen. Dini ko cufa odessa balballi banada Achin banamada narra banamada Miyi ko cufa odessa balballi banada Achin banamada narra banamada narra banamada narra banamada narra banamada narra banamada Biyi ko cufa odessa balballi banada Achin banamada narra banamada Setanni cufa odessa balballi banada Olin banamada mirgam banamada narra banamada Jallonni cufa odessu balballi banada Achin banamada narra banamada narra banamada narra banamada narra banamada narra banamade hallelujah Ameen. Ameen. Banamaan. narra banamada ebbi narra banamada agadi like odeessu miti kan kee banaa Yes. Ameen. warri dhageessan amantiidhaan akkoo banamaadha dubbadha. Yes. Hallelujah. Ameen. Yes. Naru vatresha kiamoda. Akkoo banamaadha. Akkoo Bankoo banamaadha. Maqaa nama Naazreeti Yesuusi. Kakkee banamaadha. Ameen. Bitaanu mirgaanu hiriyaana odeessu biyya odeessu waldaana odeessu namni fedhe odeessu akkee banamaadha. Ameen. Ameen. Dirriba nama si bira taa'u kanaani. Nama si bira taa'u kan maqaan isaa eenyudha? Wangeelaawwi biraanu. Wangeelaawwi biraan. Yaa Eeyyee. ani beeku waan yeroo dheeraadhaaf gurra kee dhageessee mammaatti ija kee hin argin jirtu qabda. Waaqayyotu akkana siin jedha. Ameen. Waan itti dubbadhe tokko lama dheedhee harka kee irratti nan fida siin jedhe Waaqayyo. Ameen. Ameen. Ani nyaanne galfata kee si dhaga'ee jira mucaa koo siin. Haala kee hin ilaalin, oduu namaallee hin ilaalin. Ameen. Karaan irra si dabarsee fidaati iyyuu beektane waan akkamittiin akkan si danda'e akkamittiin akkan si ba'a. Ameen. Utuu gadi qabaan meeqa jiru jedhe karaa meeqatu cufaan jiru haala baay'een keessa si dabarsee ati iyyuu argitee jirtan waan asitti dubbadhe sana immoo hin daganne siin jedhe Waaqayyo. Ameen. Ameen. Yesus. Ameen. Nama nana Ameen. hin dagatamte itti ol kaa'amte malee ati. Ameen. Ameen ameen. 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 Ati hin dagatamne ol kaa'amte Waaqayyo
Amen. Hallelujah. Amanamummaa naaf qabdu siin jedhe Waaqayyo. Amen. Na kadhachuudhaaf para sebanati gado baraya. Na kadhachuudhaaf jedhe Waaqayyo isa fuula koo barbaadu sana jedhe Waaqayyo. Jabaadhumatti fuufi malee akkas jedhe Waaqayyo. Maal akka ta'e hin beeku dhugaa. Amen. Yeroo itti gaarii dubbattu hammina kee kan yaadan illee jiru. Amen. Akka ta'utti dhimmi kee siif hin ilaalamu. Waaqayyo garuu akkanas harka kee irra jira dhimmi kee harka koo irra jira dhimmi kee hundumtu. Amen. Kanaaf jedhe Waaqayyo dhiisi namaa wajjin lolan naqin gara koo duwwaa ilaali na dhaggeeffadhu siin jedhe Waaqayyo. Amen. Karaan sitti agarsiisa jedhe Waaqayyo. Amen. Anuun fedha kee ta'ee si geggeessa jedhe Waaqayyo. Amen. Maajeta kee ta'ee na tuutii jiraachisa jedhe Waaqayyo. Amen. Dhugaadha. Siin danda'a yooma si dadhabee beekaa garaan namaa sitti jabaate haalli sitti jabaate garatti gortuus wallaaltee ture. Amen. Garume Waaqayyo si dadhabee beeku. Amen. Dhugaadha. Si dadhabee beeku Waaqayyo. Amen. Amen. Eliyaasiin gaafa sooree mana sooressaatti hin argine gara dhibbaa gaala hiyyeessaa tokkotti argine. Amen. Hallelujah. Amen. Ofiifuu waan qabdu dubartiitti garuu nama Waaqayyo Eliyaasiin akka soortuuf ajajii Waaqarraa dhufe. Amen. Hallelujah. Siifis mee Waaqayyo kaasaa walitti qabee sii qabatutu jira. Zim edii na dhaggeeffadhu jedhe Waaqayyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Dhugaan siin jedha hamma ammaatiin ture kan itti maali Waaqayyo inni itti jettu gaaffii keessa kan itti galchitee jirtu Waaqayyo waan asii deebisutu jira siin jedha amana. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kanaaf akka diinni kee odeessu miti asiin cufaadha yoo siin jedhe achi cufaadha yoo siin jedhe kan kee banamaadha. Amen. Har'aa ka'ee kiyyoon si qabu hin jiraatu. Amen. Inni dubbata kattaan akkasii dhaga'uun godhadhe Waaqayyo. Amen. Inni dubbata galaanni akkasii dhaga'uun godhadhe Waaqayyo. Amen. Maqaa Gooftaa Yesuusiin sirratti haa ta'u. Amen. Maqaa Yesuusiin sirratti haa ta'u. Amen. Dubbanni dhaloonni si haa dhaga'an. Amen. Dubbanni qilleensi haa dhaga'u. Amen. Amen. Maqaa isa hundumaa gararraa jiru. Maqaa Gooftaa Yesuusiin lafii si haa dhaga'u. Amen. Amen. Egaa akka jedhee dubbate namni Waaqayyoodha. Yoosef hiriyoota isaatiin bisiin na kooti ol jedhee dhaabataa jedhe. Amen. Hallelujah. Bisiin na kooti ol jedhee dhaabata. Inni kan keessanii immoo isa kan kootiitti gugguufaa jedhe. Jabaatu nama nana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ameen. Amen. Gaafa inni kan dubbate illee ittiin tolle jedhatti. Amen. Dhagna isaanii irratti waan akka qoraattiidhaan yaa'ee garuu waan argeef immoo Amen. hin dubbate Yoosef. Amen. Barana waan argeedhe maal ennaa inni kan kooti ol jedhee dhaabataa jedhe. Bisiin akkoo jedhe. Kan hundumaa keessaa bisiin tokko gaafan ilaaluu jedhe. Innaan kooti ol qajeelee dhaabata. Kan warra kaan jedhe dhufanii itti sagaduun argeedhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kanaaf waa ta'uun isaa nafu nama nana. Amen. Naaf haa ta'u. Yeroo baay'ee wangeelaa hojjaa dubbatu dhageesse. Dhageesse. Maqaa Gooftaa Yesuusiin baraaf jireenya kee irratti haa ta'u. Amen. Atis kan ittiin dinqisiifatu. Manni kee kan ittiin dinqisiifatu. Waldaan ati tajaajiltu kan ittiin dinqisiifatu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ulfinni Waaqayyo dachaa si arga. Amen. Hallelujah. Hafuurri Waaqayyo si arga. Amen.
Eebbichi sagalee Waaqayyoo maqaa Yesuusiin sirratti ulfinaan haa mul'atu. Ameen. Kiyyoon eebba kee qabaa ture. Kiyyoon tarkaanfii kee qabaa ture. Kiyyoon galma ga'uu kee qabaa ture. Kiyyoon akka ati fagaattee hin deemne qabaa ture. Har'a jalqabee humna maqaa Yesuusiin cireera sirraa. Ameen. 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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ameen. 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 Masmarrisiif Waaqayyoon gidduu jiru kana booddee kadhataan haa ta'u tajaajilaan haa ta'u biizii ta'a. Ameen. Hallelujah. Dhugaatiin jedhe rakkinaan biiziin taatu kana booddee. Ameen. Hallelujah. Right. Dhabuudhaan biiziin taatu kana booddee. Ameen. Ameen. Hallelujah. Maaliin godha jettee biiziin taatu kana booddee. Ameen. Konneekshiniin kee Waaqayyoo wajjiniin biizii ta'a. Eebbi kee gadhiifama. Ameen. Mul'ati kee gadhiifama. Tarkaanfiin kee gadhiifama. Hafuurri kee gadhiifama. Tajaajilli kee gadhiifama. Waaqayyoota akkana siin jedha. Humna kee nan haaressa siin jedhe Waaqayyoota. Ameen. Hallelujah. Dhugaa maadira kee irra dhaabbattee tajaajiltu warra wal fakkeessanii tajaajilan dallootaaf si gidduu ta'e Waaqayyo garaagarummaan godha siin jedhe Waaqayyo. Ameen. Hallelujah. Ameen. Garaagarummaa hojjeta Waaqayyo. Ameen. Kanaaf iyyuu jabaa Ameen. haalli irra jirtu naannoo irra jirtu wanti damma irra jirtu naannoo dhaggeeffatu ollaa keetti waan dubbata safaraa keetti waan dubbata lafatti tajaajiltu waan dubbatamu dhaga'ee isa Waaqayyo siin jedheef iddoo kennu guyyaa tokko barbaadanii si dhabuudhaaf jiru. Hallelujah. Ameen. Eeyyee lafichuma barbaadee si guyyaa tokko. Ameen. Ameen. Fuula deema namni waaqa beeku. Ameen. Dhugaa isaanii waaqa tajaajilu. Dhugaa isa waaqa dura dhaabbatee tajaajilu. Ameen. Dur yeroo mana ture maatii dhimma koo qaban. Ameen. Dhimma koo qaban yeroo mana ture. Amma garuu gatii kaffalanii tokkoon isaanii bilbilanii naa kadhadhaa jiru. Ameen. Isa ormaalii isaa maatii kun jedhema. Ameen. Dhugaadha waaqa dura. Gatii kaffalanii inni fagoo jirus inni akkana jirus kadhannaa kee barbaannee naan jedhe. Inni isa kaanii dhiisa. Warra durii waan tokkotti hin fakkaanne dhugaatti hin fakkaatu. Har'a gaafa argani kan warra manaan na rakkisan masi biyyaa'oo kadhattee fayyintaa fi nuuf immoo dhuun kadhattuu naan jedhu. Yoo dhukkubsatan mana guddaa kun naqinan dhugaa dhalaa waaqa san tajaajilu duratti. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Ammas akka durii miti yoo mana galee akka waan Waaqayyoo galee mana keenya buleetti fakkaata. Balballi banaa yoo bule waan dhufee bineensi isaa nyaatu hin fakkaatu. Bara baraan Yesuus mo'aa. Ameen. Warruma kaleessa gaditti si ilaalaa turan gidduutti Waaqayyoon fira sirra qaba. Ameen. Hallelujah. Barbaadanii si dhabuudhaaf jiru sima. Ameen. Ameen. Yesuus firisii qaba. Allez, Agbaba. Certainly.